Jedhaa yoo dhageessanii. Kan immoo Naaf baay'ina dhibu. kennite rabbii koo obbolaa na simatu kan akkan ta'e yaadu. Dhibdee kooyi. Dhibdee koo hin yaafatu kan rakkoo bal'oo kiyyaa karayyoon na gaafatu awwaanan jedhuun qabu rabbi sina jaallatu ilaahin kooti kafee jala sina kaayyatu. Ganama irriiba irraa kaanee hanga bari'utti maal akka hojjenne hundi keenyaa yooniif madaalle jechuudha. Hedduu baay'ee nama yaachisa jechuudha. Kanaaf hanga danda'ametti addunyaa tanarratti ana eessaayin dhufe, eessattiin deemaa, wantoota lamaan kana yeroo hunda yoo yaadattan hedduu takka barbaachisaadha. Keessaafuu kan hojjettu sirriitti hojjedhu, hojii mataan siituu ibaadaadha. Garuu haga danda'ametti sodaa rabbii jabeessi, ibaada jabaadhu. Waaqsin billaahi rabbi subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessanuu isin milkeessa waan feetan kadhannaan jechuudha. Kanaaf insha Allahu ta'aalaa haga danda'ametti diin keenya, amantii teenya, rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amantii bareedduu kanarra nu uume tana, amantii bareedduu rabbiin nuuf kenne tana dagannee jiruu duniyaa tan faayidaa hin qabne. Arraan tana obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, saahibban kiyyaa fi kee kan gama akhiraa galan awwaalleet irraa deebina. Arraan tana eessa jiran? Warri dur wajji taphannee, wajjin bashannannee, waan adda addaa waliin dalagaa turre jajjabaan meeqa? Waa hundaa warri beekamaa jechuudha. Har'a eessa jiran? Hin jiran. Hundi keenyaa hoo amnarra jirra, garuu amna teenya rabbi subhaanahu wa ta'ala, amna teenya rabbi nu haa bareechu. Khaatimaa teenyaas rabbi nu haa tolchu. Akkan taanetti duuraa rabbi nu haa eewwalu. Booddee khaatimaa teenyaa rabbi nu haa milkeessu. Hunda keessanuu rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa ni dandahaa, dandeettii isaatiin karaa rabbiin jaalatu san an mataa kiyyarraa hangafee isinis dabalate rabbiin karaa isaarra nu haa tiisu. Aboo ni danda'a rabbiin, ni jiraame. Balaa qalaa hunda rabbi nu haa jibbisiisu. Waan inni hin feene hunda rabbi nu haa jibbisiisu. Gufuu faata hunda rabbi nurraa haa qabu. Karaa isaa diriiraa, karaa nabiyyi keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karaa san qabatee nama diin irra jabaatee, amantiin tiyya, dirqamni amantiin tiyya narraa qabdu arraan tana eegaan addunyaa irratti rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa islaama godhee na uume, amantii tiyyaaf maaltu narraa eeggama, gaheen amantii tiyyaaf an baachuu qabu maali, ammataan kiyya maaliin godhuu qaba jennee of gamaggamne. Nuti horiidhaa miti, beeyladaa miti, ilma namaati. Kanaaf hanga danda'ametti diin keenya irratti haa jabaannu. Yeroo yeroo akkanumatti teenyee kophaamee sammuu teenya wajjin marii haa goonu. Haalli na irra jiru kun, akkaataa na irra jiru kun, deemsi na irra deemaa jiru kun fuuldura kiyyaaf maali? Arraan tana gacciisee, edana gacciisee yooniin kaniin duutee eessaan dhaqaa? Kanaas yaadachuun dirqama. Obboleeyyan keenya hunda keessanuu rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jannata jannata deemuu rabbiin isin haa godhu. Rabbiin ni dandahaa, karaa isaa qaceelaa, karaa inni jaalatu san irratti rabbi nu haa jajjabeessu. Obboleeyyan keenya kan amantii bareedduu, amantii waa hunda caaltu ka rabbiin nuuf file jechuudha, amantii bareedduu tanarraa rabbiin ni dandahaa, gara amantii bareedduu tanatti rabbi isaanillee haa fidu. Warra keessaafuu jechuudha warra haguuggiin irra kaayyamtee karan ta'an irratti jiru hunda isaaniitu rabbiin gara amantii tana, amantii dhugaadha, amantii islaamaa tanatti rabbi haa fidu jenna. Akkasii hundi keessanuu rabbi isiniif haa laaffisu, anaas ta'e isinis ta'eeti. Akkasii obboleen keenya baay'ee takka galatoomaadha, baay'ee takka ulfaadhaadha. Maaliif rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam "Ballighuunii walaw kaana aayaa" jedhe? Maaliif waa jechuma takka illee taatu isinirra illee beekeetii miti. Xiqqisho wal haa yaadachiisnu. Arraan tana haala akkam keessa jirra nuti? Eessa deemaa jirra? Maal gochaa jirra jennee anaa fi ati kophaa teenyee yeroo takka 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 sammuu teenya tana wajjin haa mari'annu. Wallaahi subhaanahu wa ta'aalaa yooni fi ibaadaa qabaanne waan biraatii miti, salaataas salaattee ibaadaas qabaattee hariiroon ta'eef Rabbii iddoo yoo tolte gammachuu seera si toltu hin jirtu jechuudha. Hedduu gammachuu qabda. Yaa akhii, gammachuu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa, wallaahi gammachuu ajaa'ibaa imaana keetii yeroo ni fi bohaartu wanni akkasirra tolu hin jiru jechuudha. Kanaafuu insha Allah akkasiiti jajjabaadhaadha. Hundi keenyaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dilii daleen hundaa Rabbi irra nuuf haa dabru. Guyyaarraan dilii dalagaa jirra. Guyyaarraan badii hojjechaa jirra. Rabbiin ghafuurur rahiimi, irra namaaf dabraadha. Garaa namatti hin jabaatu. Inni dandeettii isaatiin dilii teenyallee nuuf haa dhiisu. Nama dilii irraa illee hubatee achiin booda kheyr irratti dawaamu anaaf isinillee Rabbi isin haa godhu. Insha Allah obboleeyyan keenya baay'ee galatoomaadha. Gara giifti dureetiin isin dabarsaa. Yaa akkasii Sumayyaa, maayikii keetitti fufi. Ayyi, galatooma inshallah. Isinis dadhabdaniirtan, dalagaa irra ooltani. Yaada keessaniifillee gorsa keessaniifillee nama fudhate itti fayyadamu Rabbiin naa godhu. Shukran habiibi. Okay, akkasii obboleen keenya baay'ee takka ulfaataadha. Sagantaa teenya tanarraa tana asumarratti goolamna. So insha Allah sagantaa biraatiin haga walitti dachaanutti nageetti nuuf bulaadha. Yeroo gaarii, yeroo milkiidha insha Allah isiniif haa ta'u jenna. So akkasiitii sagaleen kiyya ni jira? Ee, ni jira. Akkasii inshallah sagantaa teenya quraanaan goolabna akkuma quraanaan jalqabnetti. Keessaafuu gamanumaan warroottan halaal taayilantii abshiruu dhufaa jirra. Isha waanuma takka takkaatu nu mijatinii. Keessaafuu warroottan halaal taayilantii cinaa dhaabbachuu barbaadanis sagantaa